Radio Warrongelati. Radio Warrongela tokumawl doti romo Warrongela Europa tin kopai torbanit siatokko aggefattot biyoti ganf Africa nanno satif akkalakop saati Ethiopiat galgala saati kulalama hamma saati kulalama fulakkat dambali gababa kilohertz kuma kulashanif ibashanif kulashan yohannes meter bandi kulasagalirat kan sinkakkab tamsa songelati kun radio warrongelati ana chugofta ke jesus christos sammo ayane pachuda jiru torbe kana ke sammo akka amalam yakenya tikana yane pachu jiru erga nagat waqayyo naga akala farabu ufi ilmasa gofta ke jesus christos ini namata yakanni bifana ma hudate amalana ma hudate biyalat ke satida datu gode kuni naga nama gitu busudaf namundu map naga busudaf kantae wantae fi wae naga ratti irati aduni uribi yamuchanisi samnisi naga wae naga yadu naga walga fannu irakesa naga walga fannu medina naga ngaru dubi budal jire naga naga ko undi jire Amanana ko Yesus sinaf kabenya Naga naga ko jirenya Amanana ko Yesus sinaf kabenya Harkafune atamdistu jalatam totaf kabajam tota aggifat tota radio warrongela wagga sara barakuma lamaf kula sagale kesatti saganta keinsa jalgaba akkasumas immo biyya keinya kesatti amma kabajamuf kanjiru ayyaana dhalachu gofta keinya faisa keinya Yesus Kristos ifimmo jalabulti kante saganta keinya harra haasa luba tasgara wajjin goone kesati amma tokko kutee kan isin dhaggeeffachiise jalqabeera akkuma lubi tasgaraan jedhan ergaan ayyaana kanaa nagaadha kanaaf haala garagaraa keessa teessanii karaa garagaraa sagantaa keenya kana hordofaa kan jirtan hundumaaf nagaan waaqayyoo isiniif haa baay'atuun jedha qopheessaa reediyoo Warrongeelaa ana obsa makkooti. Sagantaa keenya har'aa keessatti luba dooktar tasgaraa hirphoo wajjin maree bal'aa koona waa'ee haala biyyi keenya keessatti argamtu keessumaa waa'ee nagaa buusuu irratti waldaan kiristiyaanaa akkasumas immoo amantootni akka manaatti akka ollaa kiristiyaanaattis akka manaattis maal gochuun akka nurra jiru irratti maree gooneera. Akkasumas immoo torban muraasa fuunduraa yeroo reediyoon Warrongeelaa waggaa shan guutte lubaa dooktar tasgaraa keessummaa keenya goleensi ni dhiyeessa jedhee waadaas ni gale garuu haala garaagaraarraan kan ka'e sababa garaagaraarraan kan ka'e atuu nuun mijatiin hafee ture waa'ee reediyoo keenyaas lubi tasgaraan waan dubbatan qabu. Hundumaafiyyuu faarfannaa jalqabne kanaan gara maree luba tasgaraa wajjin goonettan isin dabarsaa hamma xumura sagantaa keenyaatti akka obsaan waliin turtan ammas kanarra deebi'ee affeeru qopheessaa raadiyoo kanaa ana roobsa makkooti. Nagaa nagaa koo hundee jireenya amananaa koo Yesuus sinaaf qabeenya nagaa nagaa koo hundee jireenya amananaa koo Yesuus sinaaf qabeenya. Naga naga ko oh naga naga ko ana baba ko oh naga naga ko oh naga naga ko ana baba ko waa dooktar tasgaraa baganagaan dhuftan. Baganagaan weedde roobsanii baay'een gammada sagalee kee dhagahuudhaa fi
baga nagadani wayana dalachu gofta isa tawaro ropa kanages amen lubatas gara baguma wolin genye hunda dura isinin isbagatin singe fayumman kesani attami wae fayya kesani dagefatotni kenya bayen dago barbadu mes gababatinuttimati gara isattanutti moda barra garid wagga darbe kana kesa baye fayumman ko baye natin tolle siya laman dibi mata kana bakasani iga kesa na basani egasi gamma irra jalani foya dufe ama ka e ademu jal kamera rakon kambiran jiru dukubasi nan dukubusi balin wakayon galati falda namota waye kana dagani nafkadat chaturan hundumani wakayo sina ebisu yedeni emu barbada baye guddisne gammanna lubatas gara duguman fayyan kessan snide be fayyata tani akkanatimo radio worongela ratti wolargu dando kenyaf makako akasmasi makada gefatota radio kanan waqayoneni guddise galate fadda mega luba doctor tasgara gafiko gara jalkabatiron cheu akuma be kamo radio no worongela torban murasafundra wogga shangute wagga shanan harra gafa radio kana studio kana kesatti jalqabni wajjin turre teenye waa radio kana waqayyoon galate fanne isiniyu erigara geffattootaaf dabarsitani eddasiya sigara radio kuna tuwal ranchitin torban torbanitti geffattoota kara dambali gababa kasmas kara interneta sagantaashe gara gara dabarsa turte kuno wagga shanguutteetti me maltu sinitti dagam gammachu guddatu natti dagama yero jalqabne hammana guddata jenne yu hiyanne wanli kristosi iddo namni jiru hunduma birage akka namni dagawu dandawo fi yaada qopheessine kana yaada irratti walii galle kana jalqabuu kenyaa fi baay'ee guddaani gammadee ture macaafni qulqulluun akka nutti mutti waaqayyo namni hundinuu akka fayyu dhugaa beekuu biras akka ga'u hin fedhaa jedha Timotiyoos isa duraa boqonnaa 2:4 irratti namni immoo attamitti gara dhugaa dhufuu danda'a attamitti waaqayyoon beekuu danda'a jennee yoo gaafanne yoo dhaga'eedha dhageessisuudhaaf immoo namni bira ga'ee itti muutu irra jira amma barri namni bira ga'ee itti mu kuni hin jiru baay'ee miti bira ga'u yuutuun ta'anii sagaleedhaan bira ga'uun yeroo isaati waan ta'eef kana qaqqabuu keenyaa fi ani waaqayyoon guddaan galateeffadha. Darbee immoo kanan jechuu barbaadu asirratti warri dhaggeeffatanii hubachuun kan isaanii ta'u namni kana geggeessu ammaa fi nama tokko nama roobsaan makoo jedhamudha. Kan argachuu keenyaa fi ani waaqayyoon guddisee nan galateeffadha. Yaada qabaachuun baay'ee barbaachisaadha. Yaadni kun immoo jiruurra oolee iddoo ga'uunsaa immoo kan biraati. Namni kan iddoodhaan ga'u yoon jiru ta'ee yaadni qofaan himan baasu. Akkasumas immoo namni hojjetu kun nama attamii akka ta'ee baay'isanii irratti yaaduun gaariidha. Maaliif yoo jettee biyya keenyaati wanti nama dhibu tokko namni tokko yommuu hojii hojjetu namni kudhan immoo dhaabatee ilaala. Akka akkasii natti fakkaatama raadiyoon keenyaa hojii gaarii utuma hojjetu ba'aansaa nama tokkotti ulfaatee jira sitti qimaatiitti ulfaatee jira waan ta'eef kanan namoota keenyatti amma dhaamsa himuu jalqabu hin barbaadu ba'aa kana wal gargaarree yoo baannetti iddoo dhaquudhaaf akeekkannee kaane kana beekuu dandeenya. Amma dur attamitti wangeela lallabaa akka turre yoo yaada gabaabaadhaan sitti mee miilaan adeemne mana namaa dhandheetu mana namaa bullee achitti wangeela lallabnee galla. Miilaan adeemuu erga dhiibne immoo gaangoo erga arganne immoo gaangoodhaan adeemne. Isarraati amma barri makiinaadhaan adeemanii dhufe. Barri makiinaadhaan adeeman amma
barbaachisaa yoo ta'uu dhiisee darbee immoo raadiyoodhaan iddoo tokko taa'anii iddoo biraatti wangeela dabarsuun dhufe. Kanarraa kan ka'e iyyuummoo isa malee iyyuummoo macaafa qulqulluu iddoo jirutti hiruun amma yeroonsaa yeroo macaafni qulqulluun nama bira ga'ee itti namni dhaga'e kanammoo ittiin hubatu yeroo isaati. Kanarra darbee iyyuummoo harkatti telefoonii harkaatiin macaafa kanaa dabarsuun keenya baay'ee kan nama gammachiisu iddoo hundumaas ga'ee namoonni kana argan gammachuu guddaadhaan hirmaachaa jiru. Egaa kan hundumaa yommuu jedhu ga'een keenya warri kana dhaggeeffannu warri bira dhaabannee dhaggeeffannu kuni ga'ee attamii qabna kan jedhu gaaffii kana yeroo hundumaa na tuttuqaa jira. Kanaafanii gaaffii kanaaf deebii barbaadaa jira namoota keenya warra dhaggeeffatan biraa caalaatti immoo warri kana dhaabanii tokkummaan waldoota afaan Oromoo biyya Awurooppaa maal jedhu kanarratti hin dhaggeeffatu yoo dhaggeeffatan immoo maal jedhu jedheen gaaffii kana amma asirratti gaafachaa jira. Maal gumaachuu maal jedhu gammachuu akkamiitu isaanitti dhaga'ama kan jedhuun yaada koo keessatti natti dhaga'ama. Yaada baay'ee jajjabaan ulaattanii ulfaadha luba Dr. Tasgaraa. Amma egaa waggaa shan guute reediyoon kun waggaan shan egaa salphaa miti. Waggaa shanan kana keessatti hammam hojii wangeelaa hojjeteera jettu darbee immoo baroota dhufan kana keessa caalaatti hojii wangeelaa hojjechuuf maal gochuutu nurra jiraata? Meesa kana gabaabsaa nutti hima. Waggaa shanan darban kana keessa hamma yaadne gararraatti hojjete jedhanii ilaalan. Maal jechuudha? Iddoo nuyi qaqqabuu hin dandeenye biyya Arabaa keessallee namni qubaasaa taa'u mana keessa iddoo wangeelli hin ga'in jiru balbala isaa cufatee dhaggeeffatee wangeela kanaan jajjabaachaa ture. Warri biyya kiristiyaanaa jiranis mana sagadaa yoo dhaquu kan hin dandeenye warri dhaqanis kana yommuu dhaga'anii iddoo hundumaatti gammachuu guddaatu isaaniitti dhaga'ame. Kun akka isaaniif dabalee himamu baay'ee kan fudhatan akka jiran atiyyuu beekta. Kumaatamatti kan lakkaa'aman namoonni kanaan jajjabaataniiru. Kun immoo laboota warra horii utuu hin fudhatin akkasumaan ka'anii jaalala ofii isaaniitiin wangeela kana lallabanii warra akkasiifis galata dhiyeessuun baay'ee gaariidha. Isaanis maal yoo jettee mana isaanii keessa taa'anii macaafa qulqulluu dubbisanii qopheessanii biyya fagootti wangeela lallabuu danda'aniiru. Kanaaf hojiin kun baay'ee adeeme isa yaadne gararraatti adeemee nama nuyi yaadne bira ga'ee dubbii waaqayyootiin jajjabeessee ijaareera jedheenii ilaalan akkan ofii kootii hubadhutti. Gara fuulduraatti kan gaafatte egaa wanti tokko jira amala nama keenyaa tokkoon maqaadha. Namni keenya waan gaarii tokko yommuu jalqabu jalqabeetu achumaan immoo qabbanaa. Kun garuu ta'uun irra hin jiru. Macaafni qulqulluun wanta jireenya namaa ilaalu waan ta'eef isa kanaaf gara booddeetti yookiis calluma jennee nama tokkotti dhaggeeffachuun nurra hin jiru. Bal'inaan isa ammaa kana caalaa akkan hojjetuu fi dhaabbata garaagaraa dhaabbata nu fakkaatan bira dandhee bal'inaan akka hojjennu kanarratti yaadnee sagantaa irratti baafachuun barbaachisaa ta'uusaatu natti dhaga'ama. Kana gochuu kan danda'u nama warra boordii keessatti hojii kanaa fi bu'amanii irra jiran kun yaada kana fudhatanii gara fuulduraatti hammam guddachuu dandeenya? Hammam nama bira ga'uu dandeenya? Namoonni nu dhaggeeffatanii warra ammaa kunis itti fufanii akka nu dhaggeeffachuu danda'aniif haaraanis immoo akka waa'ee wangeela kanaa gaarii godhanii baraniif wangeelli kun egaa fayyina nama hundumaa erga ta'e nama hundumaa bira miilaan dhandhee bira ga'uu hin dandeenyu erga ta'e kanaan immoo bira geenya
ergata'eetiin kanarratti yaada keenya baay'ee cimsinee qopheessinee fuula duratti attamitti akka deemu irratti mari'achuun barbaachisaa ta'ee natti mul'ata. Baay'ee ba'eessaa lubatoo guddoo Dr. Tasgaraa Hirphoo, mee boqonnaa gabaabaa booda sagantaa keenyaa itti fufna. Kun reediyoo warra Wangeelaati. Sagantaan keenyaa itti fufa. Meetirbaandii 19 yookaan immoo kiiloo heertzii 15515 irratti galgala sa'aatii 12 hamma sa'aatii 12 fulakkaatti kan isinidarbu tamsaasa kana YouTube irratti, Sound Cloud irratti, karaa Facebook akkasumas immoo karaa websaayitii keenyaa hordofuu dandeessu. Websaayitiin keenyaa maqaan isaa www.uoece.org jedhama. Irraan isinii deebi'a www.uoece.org jedhama. Dhaggeeffattootni keenya biyya Ameerikaa immoo itti dabalaan lakkoofsa bilbilaa 518-24-7-72 irratti tola bilbiluudhaan akkasuma nu dhaggeeffachuu akka dandeessan isin yaadachiisa. Facebook irra jirra, laayikii nu tolcha. YouTube fi SoundCloud irras jirra, subscribe gochuudhaan karaa isinitti tole nu hordofuu dandeessu. Akkuma beekamu waggaa darbe kana keessaa biyya keenya keessatti geeddarumsi baay'een dhalateera. Kun immoo miidiyaaleef carraa haaraa baneera. Keessumaa miidiyaalee biyya hambaa keessatti hundeeffamanii biyya hambaa keessa taa'anii achi socho'aniif. Yeroo geeddarumsi kun dhufu baay'een miidiyaalee kanaa gara biyya keessaatti fuula qajeelfatanii walta'insa guddaadhaan atuu isaan socho'aniiti mul'ata. Inni kun reediyoo keenyaaf carraa attamii bana jettanii yaaddu lubatas gara? Raadiyoon keenyaa wangeela yommuu lallabuu wangeelli wangeela fayyinaati. Namni yommuu fayyuu gammachuutu nutti dhagahama waan ta'eef gammachuu namaas akkasuma gidiraa namarra ga'us hundumaa wangeelaan himuun baay'ee barbaachisaa waan ta'eef raadiyoon keenyaa asirratti hojii guddaa isa jalqabe kana caalaatti itti fufee hojjechuutu irra jiraa jedheen yaada. Sagaleen wangeelaa yeroo hundumaa humna qaba. Humna kan keenyaan miti humna qaba waan ta'eef sagalee humna waaqayyoo kanaa namootatti himuudhaani, namoota gorsuudhaani, namoota deebisuudhaani, karaa nagaarraa buusuudhaani hojjechuun nurra jira. Kanaan dura wanta akkasii dubbannee hojjennee hin beennu yoo ta'eyyuu haala amma jiru kana yommuu ilaallu gidiraa namoonni keessa turan kana yommuu ilaallu namoonni kumaatamaan qe'ee isaanii irraa buqqa'anii namoonni mana hidhaatti miidhamaa turanii reebamaa turanii garafamaa turanii waan baay'eetu isaan irra ga'aa ture kan amma miidiyaa garaa garaatiin kan dhageenyu kana calluma jechuun nurra hin jiru. Kiristaanni kana cal jedhee ilaaluun irra hin jiru. Jechuun isa gaarii ta'e gaarii dhedhee isa hamaa ta'e immoo hamaa irraa akka deebi'anii fi gorsa kennuun baay'ee barbaachisaadha jedheen yaada. Kanarratti gara fuulduraatti waan baay'ee irratti yaaduu nu barbaachisa. Warra amma haala amma geeddarame kanas immoo kana keessatti maali qoodni keenya jennee irratti yoo yaadne gaariidha. Tarii biyya keenya keessatti haala geeddarame kana keessatti attamitti wangeela lallabuu dandeenya? Attamitti wanta achi jiru haala achi jiru sana keessatti waan gaarii dhiyeessuu dandeenya? Waan nagaa buusuu, waan jaalala ijaaruu, waan tokkummaa ijaaruu hojjechuu dandeenya jennee irratti yaaduun yeroonsaa amma jedheen yaadan ofii kooti. Baay'ee ba'eessaame lubaa Dr. Tasgaraa, akkuma beekamu waggoota shanan darban kana keessaa sagalee waaqayyoo wangeela gooftaa keenya Yesuus Kiristoos lallabuun biratti haala sabni keenya keessa jiru, gidiraa sabni keenya keessa jiru,
gurguddaan keenya dargaggoon keenya yeroonni hidhamu yeroonni immoo bal'eensa irratti akkasumaan ajjeefamu sababiin hiriira nagaa ba'e qofaaf waggoota shanan darban kana keessa reediyoon warra wangeelaa isinillee kallattiidhaan reediyoo kanarratti dhiyaatanii kun ta'uun qabu waldaan kiristiyaanaa sagalee ishee dhageessisuu qabdi. Balaaleffamuu qaba. Mootummaan saba kana eeguu malee ajjeesuu hin qabu kan jedhu dhiyeessaa turtanii dhiyeessaa turre. Kanumaan iyyuu wal qabatee dhaabbilee garaagaraatti yeroo itti xalayaan ergamaa ture jira. Yeroo innis immoo xalayaan ergame kun iyyatni dhaqe kun yeroo inni itti bu'aa buusee jira. Kunigaa dhufe amma geeddaramsa guddaa amma isin iyyuu kaastan biyya keenya keessatti argamsiiseera. Yeroo geeddarumsi akkasii ka'u keessatti immoo waldaan kiristiyaanaa qoodishee maali? Egaa geeddarumsi dhufeerattee caljettee teessimoo waan hojjettu qabdi. Karaa gara biraa immoo kallattiidhumaan yeroo ammaa kana biyya keenya keessumaa naannoo Booranaa akkasumas immoo baha dhiha Oromiyaa keessatti jeequmsa guddaatu jira. Dhaabileen siyaasaa waraanaaf yeroo isaanitti dibbee walitti rukutan sabni keenya geeddarumsa argate mi'eeffatee atuu hin raawwatiin yeroo inni itti yaaddoo keessa lixetu jira. Yeroo akkasii kana maali ga'een waldaa kiristiyaanaa, maali ga'een abbootii amantii jettanii yaadduu lubatas gara? Yeroo akkasiitiyyuu caalaattiyyuu dubbachuun ta'uu himuun ta'uu waan gaarii kan ta'e wanti nutti kenname kun wangeelli nutti kenname kun daarii tokko dhaabee achi geenyee dhaabannee immoo ilaalla kan jedhuun jiru. Jireenya namaa hundumaa duukaa bu'ee gargaaruun, duukaa bu'ee gorsuun, duukaa bu'ee barsiisuun hojiidhuma nama wangeelaati waan ta'eef egaa toleera jennee qaljennee teenyee ilaaluu miti yeroonsa. Maaliif yoo jettee rakkinni qoramsi garaagaraa hin jira. Wangeela yoo ilaallee wangeela Maatiyoos boqonnaa 4 irratti yoo ilaallee Yesuus Kiristoos utuu hojii guddaa hin jalqabinii qoramee ture. Qorama 3 isarra ga'e. Tokkoffaan mee dhagaa kana buddeena godhii jedhe wanni beela'ee jiru soomee beela'ee utuu inni jiru. Buddeena godhii nyaachuutti hin jedhe. Hin ajaje jechuudha. Ajaja kanaan fudhanne gooftaa Yesuus Kiristoos ajajanni kenne kanaa namni buddeena duwwaadhaan hin jiraatu dubbii afaan waaqayyooti ba'u hundumaa malee. Egaa amma buddeena argateera nagaa argateera jennee taa'utuun dubbiin waaqayyoo akka duukaa bu'ee namoota gargaaru namoota ijaaru isa diigamee ture kan ijaaru. Isa badee ture kan barbaadu, isa kufee ture kan kaasu amma si'ana kan dubbachuun kan dura jiru baay'eedha kan madaa'ee kiisaa jiru, miilli irraa citee kan jiru, iji jaamee kan jiru, gurri duudee kan jiru. Isaan akkasii kana akkumatti dhiibnee bira darbuu miti itti lixuun barbaachisa gaa hojiitti amma kan itti lixnu. Kanaaf mootummaatti kana hundumaa hojjeta. Egaa amma toleera jennee baratti teenyu ta'uu hin danda'u ammi isa durii caalaayyuu waan hojiin guddaan fuula keenya akka jirutu natti mul'ata. Qoramsa 2ffaa keessatti Yesuus yommuu qorame mee dinqii hojjedhuutti jedhani. Amma wantani kana jedhuufi warri amma mootummaa kanaa deebisanii dhaabanii nagaa buusanii waan hundumaa akka hojjetan dinqii hojjedhaa jedhanii namoonni dhaabatanii ilaalu. Dinqii isaan hojjetan miti yoo gargaarri wajjin hojjenne malee. Isa kana hubachuun namoota baay'ee barbaachisaadha. Waan hundumaa isaan hojjeta yoo jenne ofii keenya luba baanee akka marannee teenya jechuudha. Nuyi kan hojjetu isaan yoo karaa nutti argisiisanii karaa isaan nutti argisiisan kanarra. Adeemuun nurra jira. Kanammoo kiristaana kan hin ta'in amantii garaagaraallee kan qabu hundumaa ilaala malee qomoo tokko duwwaan ilaalu. Kan hubachiisuun jiruu keenya ta'a jechuudha. Dinqii godhuu akkuma namoonni tokko tokko jedhan kun raajiitu nuu ka'ee waaqayyoota raajii nuu ergeedhaan egaa raajii kana bira dhaabachuun nurra jira jechuudha. Raajii kanammoo kan inni jedhu dhaggeeffachuun nurra jira jechuudha. Hojiitti kuutu nurra jira jechuudha.
qoramsi garaa isaanirra iyyuu jira. Maaliif namni mootummaa tokko yommuu geggeessu nama guddaa kan of fakkeessu jira. Nama hojii dhiisee nama guddaa kan of fakkeessu jira. Kanaaf wanti akkasiis immoo ilaaluun baay'ee barbaachisaadha. Mootummaa sana duwwaa atu waan hundumaa beekaa waan hundumaa godhaa jechuu osoo hin ta'in innis qoramuu waan danda'uu fi isas gorsuun hojii amantiiti hojii warra wangeelaati hojii amantii kiristiyaanaati jedheen ilaala. Seexanni yommuu Yesuus Kiristoosiin gorsamee mootummaa lafaa kana hundumaa siifan kennaa gadi jettee gugguuftee yoonaas agaddeetti jedhe. Maal jechuudha nama guddaa ta'uu barbaada yoo ta'e kunuuti jedheetti hime. Kuni har'a iyyuu jira. Amma lola tisila maqaa dhoofte kanaa attamitti lolli immoo ka'uu danda'e saba kan biraatu dhufee biyya keenya lole miti. Biyya keenya qabachuu barbaade miti. Warra durri cunqursaa turetu deebi'ee qabachuu barbaadee isaan tuqawwee nama keenyatti tokkosa miti. Isaan tajjeessa miti. Amma kan inni namoota biyya bulchuudhaaf itti kennametu nama guddaa of godhanii saba irratti. Isaan akkasii deebi'anii saba dhaggeeffachuutu isaan irra jira. Karaa kamii yoo ta'e, karaa warra alaa galaniis yoo ta'e, karaa warra biyya jiraniis yoo ta'e, nama guddaa nama mootummaa guddaa qabnamni isaaniif gadi gugguufee qoomma'u waan hundumaa of akkaa kan qaban yoo se'anii kun harkaa bu'uu hin danda'a. Isaan harkaa bu'ee warra kaanitti kennamuu hin danda'a. Kanaaf gorsan isaanitti immoo karaa wangeelaa kana isaanitti immoo qoramsa gooftaan Yesuus Kiristoos qorame mee biyya lafaa hundumaa siifan kennaa gadi jedhi qoomma inaa sagadi sanni jedhe sana haa ilaalani. Utuu isa fudhatee achuma utuu gooftaan isa fudhateera ta'ee hojii isaa hojii fiixaan bahuu hin danda'u ture. Ammas mootummaan tokko yommuu mootummaan itti kennamu waan hundinuu harka koo keessa jira biyya lafaa hundinuu an harka jira ana jala jira jedhee kan yaadu yoo ta'e miidhamni saba keenyarra ga'a. Miidhama saba keenyarra ga'u kana akkan dhumnee fi itti muuni wangeelaan jara kan deebisuun gorsuun hojii amantootaa hojii kiristiyaanotaa hojii nama waaqayyootti amanuu hojii waaqeffataa hojii maanguddoota biyyaa akkasumas immoo hojii hayyoota biyyaa ta'ee natti mul'ata. Baay'ee yaada cimaadha yaada isiniin ulaattan lubatas gara. Meegaa dhumarratti ergaa waliigalaa dhaggeeffattoota reediyoo warra wangeelaatiif qabdan akkasumas immoo waldootii kiristiyaanaaf ta'uu mala yookaan warra biyya bulchaniif ta'uu mala walumaa galatti saba keenyaaf ergaas hin qabdan maali? Ergaan ani qabu isuma amma ayyaaneffannee dabarre ayyaana kadhachuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos isa immoo ayyaaneffachuudhaaf jirru torbee kana keessa immoo akka amala biyya keenyaatti kan ayyaaneffachuuf jirru ergaa nagaati. Waaqayyo nagaa akka lafarra bu'uu fi ilma isaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin nama ta'ee kan bifa namaa fudhatee amala namaa fudhatee biyya lafaatti keessatti dhalatu godhe. Kuni nagaa nama gidduutti buusuudhaaf nama hundumaaf nagaa buusuudhaaf kan ta'e waan ta'eef waa'ee nagaa irratti yaaduun warri biyya bulchanis sabnis nagaa waa'ee nagaa yaaduudha. Nagaa wal gaafannu irra keessa nagaa wal gaafannee ma dhiibna nagaan garuu dubbii guddaadha jireenya nagaan. Nagaan hin jiru taanaan inni qotatu qotee buluu hin danda'u hojjetatee jiraachuu hin danda'u inni nagadatu nagadatee ittiin jiraachuu hin danda'u mana ba'ee deebi'ee nagaadhaan manatti galuu hin danda'u karaa deemee karaan irra deemu kun nagaa ta'ee jiraachuu hin danda'u waan ta'eef. Sabni hundinuu waa'ee nagaa irratti nagaa wal gaafatus taanaan waa'ee nagaa irratti yaaduun barbaachisaadha. Caalaatti immoo nagaa kan booressu
karaa mootummaas haa ta'u karaa kan biraa yommuu dhufu sabni kuni cal jedhee akka durii harka kennee calluma jedhee dhaggeeffachuu osoo hin ta'in isarratti dubbachuun, isarratti gorsuun, isarratti barsiisuun barbaachisaadha jedheen sabattis warra biyya bulchanittis hima. Lubaa Dr. Tasgaraa Hirphoo, dhugumaan yeroo keessan nu laattanii dhaggeeffattoota reediyoo warra Wangeelaatiif ergaa guddaa kanaa waan hirtaniif maqaa dhaggeeffattoota raadiyoo warra Wangeelaatiin guddaa galatoomaan jedha. Fayyaa guutuudhaaf umrii dheeraammoon isiniif hawwa. Galatoomii roobsan atis baay'ee galata guddaatu siif ta'a. Hojii kana maatii kee kophaatti dhiiftee ofii keetii waan hundumaa ofitti hirriftee saba kanaaf jettee kana hojjechuu keetii fi baay'een si galateeffadha. Waaqayyo si haa eebbisu. Maatii kee kee jiruu keef jireenya kee Waaqayyo haa eebbisu. Aameen. Ulfaadha. Dhaggeeffattoota keenyaa sagantaa keenya irraatti akka eebbifamtan abdii qabna. Waa'ee sagantaa keenyaa gaaffii yookaan siyaada yoo qabaattaniif karaa teessoo xalayaa keenyaa RWW@tavelingsvine1381 Oslo Norway jedhaatiin nu barreessa. Yookaanis karaa imeela keenyaa raadiyoo warra Wangeelaa @gmail.com jechuudhaan nu qunnama. Torbee sagantaa biraatiin hamma walitti deebinutti nagaa Waaqayyootiin. Right.